Ashamaa akkam jirtu warroota takiyyaan jira galata rabbii baga jiraattanii akkuma beektan egaa uummanni lafa batee jira Muktaar gurbaa eenyu maqaan isaa Mustafaa Batabbatee caaltuun immoo obboleessa Muktaar Batabbatee jechuudha. Jarreen kana lamaan hawaasni haasawaa hedha yeroo baay'ee caaltuu kana baay'een keessan akkam faarsaa ture ni beektanii arrasima faarsa rakkoon qabu garuu badiin caaltuu inni guddaan heerumuu osoo hin taane heerumuu otoo samii kana geessee lafa kana ungattee lafa kanaaf immoo samii kana wal qaqqabsiiste caaltuun heerumuun hin jiru. Kana garaa gutadhataa garuu dubartiin moo fakkaatti umurii ishee keessatti akkas godha sana godhama jetti garuu waan gootu miti maaliif inni kaa Muktaar qabdi waan ta'eef kana jala murtanii saratanii beekuu qabdanii garuu caaltuun badiin isheen qabaatte har'a obboleessa Muktaar arrabsuu yookaas immoo afaan jabaa akkasitti dubbachuuf badii guddaa qabdi jechuudha. Sababiin isaa namni yeroo Muktaar gate yeroo Muktaar bakka caaltuu hin beekne yeroo Muktaar rakkoo caaltuu keessatti waan hunda daraa hunda keessatti caaltuu gatee badee namni horii obboleessa ofii oofee akka ishee horii ishee fudhattee deemtu akka ishee mucaa ishee guddifattu akka ishee bareeddee deemtu akka ishee haga diyaaspooraan ishee hawwatutti kataatu kan godhe obboleessa Muktaar lamaanii jechuudha. Jaalattis jibbitis obbolaa Muktaar lamaantu har'a mataa caaltuu ol qabee jechuudha. Isinii galee namoonni viidiyoo ishee ilaalaa turtan ni beektan hundi keessan. Kanaafuu caaltuun osoo hagamaan diyaaspooraa miti wanta warqii kana addunyaa kana roobsu osoo argatte obbolaa Muktaar loluu hin qabdu jechuudha. Akka malee irraa fokkata akka malee dhugaa rabbii akka malee caaltuu irraa fokkata maaliifi namni har'a caaltuu mataa ol qabachiise keessaafuu obboleessa Muktaar isa kanaa jechuudha. Maaliifi haga Muktaar wajjin wal ajjeesuu gahanitti caaltuu wajjin bu'ee bahaa ture. Har'a garuu diyaaspooraa miti waan barbaade maa mootummaa biyya sana bushuun ta'in osoo ishee fuudhe warra yeroo rakkoo sana keessatti ishee wal bira dhaabbachaa ture yeroo Muktaar gate Muktaariin waan fedhe jettee arrabsuu dandeessi maaliifi amma baay'een keessan gaafa caaltuuf Muktaar wal arrabsanii akka titiisa bishaan keessa buute akkas taatu gidduu fiigdanii kun faayidaan qabu dhugaa rabbii keessaafuu warri koomentii nama ajaa'ibdani haadha manaaf abbaa manaa gidduutti akkas hin ta'ina jarri bor walitti yoo deebi'anii taazabbii keessa galuuf teessanii jechuudha. Ani wanti na aarse caaltuuf Muktaar gonkumaa na aarsine maaltu na aarse beektanii jechoota isheen bushaa kanatti darbattu har'a. Maaliifi nama yeroo rakkoo si bira dhaabbate gaafa sii darbamoo nama sana lolta yoo ta'e kun namummaan keeyyuu badaadha dhugaa rabbis ni jedha. Baay'een keessatti amma caaltuu kiingii jechuu dandeessan. Ookee kiingiidha garuu hin heerumtu namichatti. Yoo namichatti caaltuun heerumte an dhugaa rabbis ni jedha waan isin jettan isinii adabama. Isinii galee hin fuudhu maaliifi namni jira barra. Namni kaan namaa qabu amma caaltuu maal jette baay'een keessan natti hinaaftanii natti gubattanii obboleessi Muktaarillee natti aare namoonni Muktaar siqan natti aaranii maalii ta'anii sana ta'anii habiibti inni kaan nama baatanii heerumuun hin jiru. Keessumaa biyya keenya keessatti hundi keessan ni beektan amma fakkeenyaaf Mustafaan maal jebeektanii viidiyoo saaraa keessatti viidiyoo Muktaar keessatti dhaggeeffattanii tole osummaatti ni kaarraa buustee haati manaan kee sibiratti heerumtee sibira deddeemtee in jaalattaayii jedhee gaaffii gaafate sigalee osummaan ni kaa irraa bu'e. Kanaaf namichi diyaaspooraa ta'uu baatee waan barbaade ta'ee garuu caaltuun jechoota hedduu dubbatte dhugaa rabbii maal jette dhahee lafa si buusa jennaan inumaayyuu umurii siin gadi miti gurbaan kun maal jedhe bushaan aniroo umuriin koo waggaa 18 biyya arabaa deeme jennaan waggaa meeqa biyya arabaa akka teesse of madaalimee baay'een keenya namoonni baay'een dhugaa dubbachuuf akkatatti haamee nama tuqa hin dhaban isinii galee caaltuu kanaan dhugaa dubbachuuf baay'ee akka ishee jaaladha baay'ee akka ishee kabaja garuu bushaa irratti wal hin dhiifnu maaliifi nama yeroo rakkoo har'a caaltuun namarraa otoo bushaa fi obboleessi Muktaar ishee biraan dhaabbanne ta'e har'a diyaasporaan caaltuu fu'uu miti namummaan an akkamaan caammaa xaraguyyuu caaltuun fuudhu dhugaa rabbitiin itti hima yoo dhugaa dubbanna ta'e maaliif beektanii qabeenya ishee Muktaar waatti akkasumatti laate horii ishee maalii ishee inda'uun uffata ishee Muktaar akkamitti akka darbatee mana ishee baasee deemtee mana kireeffatte hundi keessan hin beektu jechuudha. Har'a garuu namni keessaa baase namni rakkoo sana keessaa baase rakkoo sana keessatti namni ishee bira dhaabbate jara lamaan obboleessa Muktaar isa kanaa fi
takkas na jira ka isheef jecha mana hidhaa keessatti ijoollee ofiirraa asmara ofii sassaabbiirraa dararamaa akka ture hin jira jechuudha. Akkamitti har'a sadagattee caaltuun maaltu si gashee maaltu akkas si godhee maal rakkattee umriitiin usiin olii inni koo diyaaspooraadha mataara na baata akkas na godha ganaa wal fuuna akkas jedhamuun qabu osoo muktaariin akkas jettee ookeerraa bareeda. Mucaan kun amma aaruu danda'a haadha manaa obboleessa koo akkamittiin namni osoo hin jirru fuudhaa yookaas osoo ni kaa qabdu fuudhaa ka jedhamu miirritti dhagahamee loluu danda'a. Hinumaayyuu gurbaan kun caaltuun lolle kan lolle gurbaa sana hagamitti nu ilaalee hagamitti nu tuffatee haadha manaa obboleessa koo ufee fuudhaa ka jedhu aare. Sini galee hinumaayyuu gurbaa sanatti aare malee hin aarre isheetti. Viidiyoo isa keessatti waa'ee ishee dubbatee hin dubbanne har'a garuu caaltuun akkanatti bimbiin jettee yeroo ani jechuun har'a onni har'a caaltuun qabdu caaltuu durii fi caaltuun har'a tokko miti gonkumaa tokko miti maaliif akkuma itti dhugumaan diyaaspooraa okay diyaaspooraa jaalachuun fiqirii miti bar dhugaa rabbii diyaaspooraa miti waan barbaaddellee heerumte caaltuu gosa jireenya ofii jijjiirte nu gammachiisa hin boonna dhugaa rabbii caaltuu osoo borga nama heerumte ani mataan koo hin gammada maaliif muktaar osoo caaltuu waa hunda bareedinaa yoo jette amalaa yoo jette waa hundaan guutuu caaltuun dhugaa dubbachuuf. Osoo caaltuu akkana beeku deemee dubartii wajjin fiige kabiraa waliin jechuudha. Jireenya ofii diige. Inumaayyuu ergi kabiraa fuudhee jaarsa geessee namoota gurguddaa geessee araarafachuu qaba ture. Muktaar osoo kanan godhin intalooma sana wajjin hoteela gara hoteelaatti achi baqa intaluma sana wajjin maraate. Muktaar badii hin qabu jechuu kiyya miti. Muktaar wajjin wal ashaqanii wal xabbasanii wal nyaachuu danda'an. Garuu namoota yeroo baay'ee wajjin rakkachaa turan akkas baquu urgufachuun no. Achirratti waliin eebna dhugaa rabbii garuu koomentii ishee hundi maa caaltuutti aartee jirti jechuudha ijoolleen hordoftoonni ishee baay'een itti aaran maaliif maa bushaa lolta haga maal yoo aarte illee bushaarraa of qabija koomentiin hundi dhugaa keessanii koomentii deeggaran illee dhugaa rabbii haga maal osoo aarte haga maal osoo gubatte haga maal osoo diyaaspooraa osoo mootummaa biyyicha bushe osoo ishee fuudhe. Akkas ta'uun qabdu maaliif rakkoo bu'aa bahii hedduu wajjin dabarse mucaan kun nda'uun achiin aduun akkasii godhee aduun akkatti sirkutee karaa yemenii deemtee akkas taate akka namni jechuu hin qabdu ture. Ilmi namaa kamuu jireenya ofii jijjiiruuf karaa inni baay'een buune hin jiru. Sinigaleme kanaaf caaltuun jechoota ishee har'aa keessatti badii gurguddaa qabdi. Ani dhugaa rabbii akka yaada kiyyaaf bushaa kana dhiifama gaafachuu qabdi caaltuun dhugaa rabbii. Osoo namni arrabsamu meeqa hin jiru. Isa kan arrabsu inumaa gonkumaa maatii muktaar arrabsuu hin qabdu turte maaliif nama kabajaa guddaa ishee fi qabudha maatiin dhugaa rabbii akkaataa isaan horii sana oofanii ishee gaggeessan bicha na ajaa'ibe haga har'aatti ilma ofii isanii ilma ofirra ishee caalchifatanii inni maraatudha jedhanii inni sammuu indoo mucaan kun gaafa isheen haadha manaa muktaar qabdee reebde akkamitti qabee dararaa ture waliin gara caaltuu godhee jechuudha mucaan kun bu'aa bayii hedduu ergi caartuu waliin baasee har'ammoo diyaaspooraa argadheera jedhanii nama arrabsuu hin danda'amu dhugaa rabbii haga maal caaltuu kabaja haga maal caaltuu jaaladha hin ta'u hin danda'amu dhugaa rabbii. Bushaarratti gonkumaa waliin eebnu. Maaliif caaltuu daangaa darbe. Daangaa darbuu keessa baay'eeyyuu hima baqa akka amma bishaan laga Abbayyaa sun cufamee gaafa achi ka'u Masrii fi Suudaanii nura shana bishaan sun jettee sodaattu akkas keessa kaate caaltuun. Dhugaa rabbii akka nama waa cabsee keessa fiigu cabsite keessa fiigde har'a daangaa dabarte dhugaa rabbii. Hinde nama meeqa soo arrabsamuu jiru gurbaa kana arrabsuun gonkumaa hin danda'amu. Dhugaa rabbii hin danda'amu. In danda'amu badiin qabu dhugaa isaati aareera maa obsaan nun eegganne jedheemi waggaa 2 sin eege waggaa 3 sin eege maali sin eege waggaa 4-5 taane kabaja warra isaaf jecha eeguu qabda baqa warri isaa akkanatti ishee jaalatu ishee kabaju silaa yoona isheen nama darbamee jiru nama akkasii fuudhanii haga diyaasporaan ishee hawwatutti akkana ishee godhanii kabajaa itti godhe maatii muktaari har'a garuu keessaafuu bushaan kun akkamitti akka inni faana bu'ee ba'e haadha manaa muktaar sana akkanitti qaxaqaxaa ture hundi keessa ni beektan har'a garuu diyaaspooraa ofee biyyittii keessa galee ajaa'ibaa baquu urgufachuu hin danda'amu an dhugaa rabbii isinitti hima osoo obboleessa muktaar kana ta'e nama dabala muktaar miti be muktaar fayyaatti du'eeraa be waa'ee muktaar isaan isin dhugaa rabbii waa'ee muktaar jeenyuma keessaa baasaame muktaar waa'ee muktaar nama viidiyoo hojjechuu je waa'ee muktaar kana na yaalaa bada maaliif beektani intalaan sun waa goote na fakkaata muktaar sirriin jiru bar mee yeroo manni viidiyoo hojjetu ilaalame sirrii odeessaa muktaar sirriin jiru bar kanaafuu Muktaaris miti obboleessumti muktaar kun gurbaa moo diyaaspooraa ittaan kana osoo qabee qaxaqate
Osoo qabee ukkeerraa kaase gurbaan sun naannoo dhaabatu lammoo dhugaa rabbii baay'een keessa waan fetan jechuu dandeessan qaxaqqata caccabsee biyya sana keessaa baasuu qabaa hin danda'u dhugaa rabbii diyaaspooraa ta'ee maalii ta'e caccabuu qaba namichi kun akka bitti haadha manaa namaa osoo lubbuun jiru deemee fuudha dhugaa rabbii badii guddaa akka qabu namicha kan dubartii dhabee inni durba dingilii dhabee.